Ashamar kafune kan butu kabajam to thoro dofto Qaanqee show Oduu Qaanqee show sinna dis na Oduu wali angu ma pas daruti anga fatodun egala atlet drat toluna moni jira madu fe kana fu mata tani sira Qaanqee chun soda mali gafi kasteti parki makagoti cha chalo hundi samu ge jira me motoro mo mo fachise USA magala Philadelphia ti bala bidda ga mo jirenya ke satke namo mikrola madwani haddo namo madan gara balbalom sodo tiyo chenmo atlet draft tuluna moni jijira mo dufe kana fu mata ta ane yesere kan jechun soda male gafi kasteti got team figi chadunya antal romo atlet draft tulu jijira mo etiopia ke sitru fe fu man romo ke ro fi karre no romo di ge sat nangala su no rega makakale akati kafale na mo ta degatan yade chisun na mo tollan so arreju tin qabajran mo qonna chisun gafle gara gara gafatetti amma simmo jijiram amma dufe kanarratti akuma beektan ga umman oromo qeron oromo qarren oromo warri namoonni gabaayin irratti irmaatee jira akkasumas immoo akuma sim beektan haala gaariidhaan coomsi kun dhufe garuu oduma xinnoon turin odoo gammachuun keenya xiqqoon turin jijjiiramni suni gara biraatti jijjiirame ummanni keenya akuma yaadee biraatti immoo addumaan immoo fagaachaa dhufe kanaka warri warri amaraadi warri cumsa kana keessa jiran kuunin jirani kuuni gaa hin jirani kuuni maal ta'eeti ammas immoo maa akkamitti sirraa kan jedhu marii guddaa barbaachisa egaa ummanni waan baay'ee yaada hundumtuu gaa ifine ummata oromoo guddaa kana dhisiti maatumtu tokkooyyuu eenyu isaanii barbaanni isaanii yookaan fedhiin isaanii adda addaa fedhii isaanii mooyyuu akkamitti namni tokko fedhii lama hoo qabaate tokkotti gad hir'isu akka qabaatu ammas immoo ummanni keenyas mooyyuu fedhii adda addaa kan qabnu kanammoo fedhii baay'ee badaarra kan badaa ta'etti gadi hoo xinnaati hir'isuu qabna hoo san ta'e garuu gaa ummanni keenya kun hoo wal ta'e gaa hoo wal ta'e wal dhaga'ee wajjin dhaabbate ka'a. Atleet daraartuu tullu gootittiin fiigicha addunyaa wal sodaachuun barbaachisu jechuun wanta keessa ishee jiruuf toominaa waltajjii marii biyyaalessaa irratti gaaffii kaasuun balbala keessa ishee angalaasteetti. Warri ce'umsaa kan jiru sun har'eecha jiranii warri kun jiru warri kun eecha jiru wal qaana'uun barbaachisu warri walii sodaachisu sun barbaadu maaliif dhugaa hoo dubbatan bakka galmaa san wanna geenyuuf kana waan ta'ee. Waanna balleechine san waanna kaleecha balleechine san waanna ammoo kaleecha karaara adamne san akkamitti tolchine akkamitti isa sirreessine wajjini oromoos guddisne Itoophiyaa keessatti immoo tapha guddaa taphanna kan jedhu kaasuu barbaanna jechuudha. Kana waan ta'eef oromoon arsii maal mufate oromoon wallagga maal mufate oromoon baal oromoon harara oromoon kun maal mufate maal rakkina jiru maali uummata bira rakkina maaltu jira mootummaa bira rakkina maaltu jira rakkina san immoo akkamitti hiikna kan jedhu hoo dubbachuu baal hoo walitti sirriitti himuu baal ammas immoo maal ni dhibee fi ni manne maal ni argatu qoricha ni argatu jedhamu miti ammas immoo dhibee keenya san baafannee. Akkuma duratti jedhe san daraartuu wanna kudhaan barba hoo barbaadu giddeeta wanna tokko tokkichi bichaa argameef bakka sagala san dhiifte tokko karaa tokkicha dhufuu qabdi jechuudha. Kurnan san dhufuu jechuu baannan kophaa ta'uu isheeti jechuudha. Kana waan ta'eef walitti dhufuu barbaadna walitti dhufeenyi kun eenyu guddaa waan guddaa barbaachisa. Gootittiin kun jajjabinaa fi xiqqeeffannaa keessa ishee guute kanaan moomtee waa'ee sirna gadaallee kaasuun sirnaan olii akka inni ta'e dhugaan guutamtee dubbachuun yoo rakkoon oromoo furee malee furmaanni waaraa akka biyya Itoophiyaa jedhamtuuf hin taane gamasheen addeesteetti. Egaa sirnuma amma caalu kanaayyuu anaaf sirni gadaa jechuun maal jechuun barbaada. ከማንኛም ህግ በለጠ የበለጠ ስርዓት ነው ስለዚህ ወንዶ ካን ሴራ ካን ኡማን አገም ከበጃ ሞቱም አገም ከበጃ አኑ እሲኑ ኑምቱ አገም ከበኛ ስለ ካን ጃርሳ ኦሮሞን ጃርስ መደብሞ ወርኑ መገዳሰን ከበጆ ደብሞ ማል በነ ወነ ካን ሁንዳ ቀበኛ ካን ወዶ ኦዶ ቀቡ ማልፍ ካን ወደ ሰዳፈጋኔ ማልፍ ካን ሁንዳ ሲ ጃማ ታኔ ዳጋውስ ደደምኔ ካን ዋንተፍ kanaan ijaa dhibichaa oolu ta'uun kan walitti haafennu walitti dhufne walitti hojii jiru waa eenyu rakkinni kun hin hiikama gaafa rakkinni oromoo hiikkate rakkinni Itoophiyaa kun hin hiikkate dhiyeeyyadhaan karaa keeyyatti jechuudha. Kana waan ta'eef kuun gama dhaabbate kuun gama dhaabbate kuun walitti iyyee kuun asitti maal jedhee kuni waan hiikuma waan natti fakkaanneef dura keenya oromoon akkuma afaan tokko haasa'u amma ta'e dhibballee dhufuu baatti shantama hoo dhufe
rakkin baayet fi kata yeta jedhe yaadani walmaagalatti mariin kun calqabamuunsa calqabame immoo gadi bu'uu barbaachisa gadi bu'ee ummanni maal jedha kan jedhu dhaga'uu nu barbaachisa. Gatii inni aartii Oromoo keessatti kaffalee qaalii ta'usaa seenaatu ragabaa aartiin bu'uura jireenya hawaasummaa fi beekumsaa akka ta'e haalamaa miti. Dooktar kabajaa liibiraal aartistii fi hayyuu Oromoon qabu keessaa nama jabaadha. Jechoonni afaan isaatiillee akka dammadaamu kan minyaa yoo ta'u yeroo inni yeedaleessummoo daran qalbii nama hawwatu. Aartistiin kun afaanota 8 ol kan dubbachuu danda'uu fi gameessa muuziqaati. Hariiroon hawaasummaa inni qabullee uummata isaarra darbee Oromo biratti beekamtii fi kabaja guddaa akka inni horatu. Sirboota isaan beekamtii guddaa kan argate yoo ta'u sirboon inni sirbu saalaa fi yeroon kan hin jinjiirredha. Kana malees sirboota isaa galmawwan gurguddoo kanneen Finfinnee keessatti argaman kanneen akka Haagar Fiqir, Raastiyaatar akkasumas godinaalee Oromiyaa hedduu keessa naanna'uun sirboota isaa saba Oromoo fi deeggartoota isaaf dhiyeessaa tureera. Afaan, seenaa, duudhaa fi aartii Oromoo irratti hojjechuun isaa kan isaa adabsiisu yoo ta'u fakkaataa isaa akka bakka hin boofneef haaliin akka kormaloonii kan qolaafame. Guddina aadaa fi aartii Oromoo irratti hojjechuun badhaasa adda addaa kan argate yoo ta'u bara 1995 weellistoota Afrikaa Kanaadaa keessatti argaman keessaa hojii guddaa hojjechuun Afrikaan Meerits Awaard badhaasa jedhu kan argate. Bara 2010 waxabajji 12 yuunivarsiitii Jimmaarraa dooktoreetii kabajaa argateera. Sirboonni isaa barnoota siyaasa, dinagdee fi hawaasummaa irratti kan xiyyeeffatan kaasettiiwwan 37 ol baasuun sagalee isaa akka kiilolii sanaan hawaasa isaa qaqqabsiiseera. Keessumattuu barnoota kana ta'uu qaba kaayyoon Oromootaa kan jedhu gurra uummata isaa keessaa dhabamee hin beeku. Dhaabbata gargaarsa irratti hojjetu Birraa Children Education Foundation jedhu magaalaa Dirree Dhawaatti banuun daa'imman maatii harka qaleeyyii fi maatii hin qabne barsiisaa jira. Dooktar kabajaa aartist weellisaa Alii Birraa dhukkubsachuun hospitaala waliigalaa Adaamaatti yaalamaa kan jiru yoo ta'u namoonni martuu akkaataa amantii isaanii tuumaa akka kadhataniif gamasaan dhaabbateera. Dhaloonni kophee duulaa afaan Oromoof godhan kallattii aartiin agarsiisu itti fufanii jiru. Afaan Oromoo afaan dhaloonni dhiiga foonii fi lafee isaan hundi isaa gadi jabeessee dhaabe ta'uun isaa hojiin mul'achuu erga jalqabee guyyoonni torbanoonni ji'oonni waggoolii fi jaarraawwan lakkaa'aman ragaadha. Kunis waa malee jedhame utuu hin taane ifaan ifatti kan mul'ate yoo ta'u dilbata fuuldura keenya jiru Amajii 9 bara 2022 kitaaba 60 barreessaa Obii Kabbadaatiin barreeffame magaalaan Bishooftuu sirna eebba kitaaba kanaa galma gamoo hiwatiitti geggeessuuf akka jirtu erame. Barreessaan kitaaba mata dureen isaa Irboocha jedhu qabate dhiyaachuuf jedhu kun haal dureewwan marayyuu xumuree sirna eebba kitaaba isaa irratti namoonni akka hirmaataniif karaa sabaa himaa fuula feesbuuk isaa beeksisee jira. Namoonni garaagaraa fuula feesbuuk isaanii irratti beeksisuun duulaa ogbarroo Oromoof godhamu bira dhaabbachuun Oromummaa ol qabanii faarsaa jiru. Gabaanyi kun kan qindaa'e fuula feesbuukii barreessichaa irraati. Paarkiin maqaa gooticha Haacaaluu Hundeessaan moggaa'e jijjiirame uummata Oromoo mufachiise. Goonni kun magaalaa qabsoo Oromoo Finfinneen maqaan isheen kaawwan bootta Abbaasaa Hundeessaa Boonsaa fi Harmeesaa Guddattuu Hooraarraa akka lakkoofsa Awurooppaatti mudda 22 bara 1984 kan dhalate yoo ta'u ijoollummaa isaatii kaasee hiriyoota isaa faana hurufa alaltuu iddoo jedhamutti jabbiilee filoowwan teeksaa guddatan. Barnoota isaas manneen barnootaa Oddoo Liiban, Carii fi mana barnootaa sadarkaa lammaffaa fi qophaa'ina Amboottti kan barate. Weellisaa Daawitee Mokonnoon fakkeenya isaa godhatee kan guddate ijoollummaa kootii kaasee afaan gabiinan qabu hinuman sirbas jechaa ture. Maatiin isaas waa isaa yeroo dhugaa ba'an kallattii garaagaraan isa ibsaa kan ture yoo ta'u kaanii weellisaadha, kaanii rogeessa dantaan uummata guddatee akka sagalee argatu kan hojjetu, abbaa fi haadha isaaf garuu bultii ijaarratee maqaa horatus ilmadha. Ilma gudeedaa yoo ta'u walumaa gala obbolo 9 kan qabu harmee isaaf mucaa arfaffaati. Haacaaluun ijoollummaa isaatii kaasee goota korma jedhu abbaan isaa waa isaa yeroo dubbatan garuu olee bubbulee dacheen ofitti sawaamte. Gooticha Haacaaluu Hundeessaa waxabajjii 29 bara 2020 guyyaa wiixataa galgala sa'aatii 3 walakkaa irratti magaalaa Finfinnee iddoo kondoominiyeemii Galaan jedhamee waamutti rasaasaa rukutamee lubbuun isaa akka malee yoo darbu gootaja barbadaa qaxalee ilma Oromoo dhiiraan sodaan onneen isaa Oromummaaf dhikkifatu qabsaa fi falmaa mirga dhalamaa ogeessa muuziqaa sagaleen isaa simbirroo tomkarraa kan buusu nama miidiyaaleen addunyaa garaa garaa afaan adda addaan waa isaa raagan
ni dubbatani kufu daddaban tokkicha qittay kumaawi lisajal lafi bekamti addargati wilisa sagalin sa gifatamni hin kufamni gota kasi kanab maqasan parki moggasani arramode bisani ro maqajjinan kanatti motoromode kamsi sun madawmati chatu tuqajira hayyonni oromofina moni wanti konisani bezgedi baani sabay mali isani ratti mattan sun keka garagara kasa jiro fola facebook isaratti henok jiga bisa kazire mattan sera ogato kof parki chalo ture amma parki afrikati jirami matambade maqambade senambade lalisa dirisi sadole sakuraja barakumala abdidama parki artista chalo hundi sajirami moggafami amajilama barakumala abdidami lama mo parki afrika jirani ke derani silastiti sarra damaine gan namamira gadan tuma kabuti wanti hundi boycha fi gadan tuma tifakata amma simmon kanfatani kanafis debi kamnejechu hindisan oljeda tabadna kafbalu tachawatu jirani gafi kanas gara dabarsu malu garo dugato kwabegnu handoro romia finfinew lakat sida haqalu madalu gafto koni jaranna motumma haqalu jalatus gafto koni qabanna biye gotumma haqalu dugati barsiftus ni qabanna kunna ju qofamiti mullata kan sanga hati yo abba hori walin sanga bade barbade sanga hin argamu dimmina garo haqalus imma dugafi yadanno isas ummata saisa jalatu lalata sida ni sa ummata sena ni sas ummata nolni kafama jechun ke gamasani jiru kallatti garagaran ipsacha jiru maddodu kana fula facebooki rati USA magala Philadelphia tibala bidaga mojirenya kisati kena monuku alamadwani head dona mo madaniru tibabalana bidaku mudati tina moniga mokana kisaturana motadidemi jayota na motaduan kisasa did diamond tausani na abaniti sabala bidaga Philadelphia agashti sutati mera gamon walin jirenya kunis kan gubachwe gale kasati bieti tina anu saati kur alamarati ture etianan commissioner iti sabala bidaga Craig Marfaka gashti sutati mani tibalana bidaga kanini argebe kukisa saa maata usafi ware gamni lubbu kuneni akkan maana kentani mirkani suf hoje chuf karofan niraja chun dubbata niru iti dabalu nuzirato ni gamu kana sadeta bidaka na jala amili kukandanda yoto jero tati nku numame gamu abba darbisa dikana kesa na modidemi jaa juru turanjira meyadama abba nkabinyu ma gamu kana za abba taita manini Philadelphia mutu mande keramu yoto bara kurasakal shanta mankesa seirangara apartementi la matikan koda meda anga wana kajira ntiro koranun tumra gamu kana barakumala mabdidama kesake kefame turati meshana abidu mamuza adabasuna kekachi sakenu afursiri tujicha kanture tao himun taus garu yero balana bidakunu mameti toko nisayu wa kekachi sakaninkenene tausa arkanisaniru madibala kana kanimbarame tausa filu buna mazwa andarbib koranu chumange kefama akajurule komishinari rabati chaga manuman eraniru bulcha magaliti jim keni sasabai malip kenerati kun shaki malisena magala kenya kisat guya sahamada kara kanan namot heddu damnera daimman heddu rabun bayena magadisa jechung gadesani sataniru Odu Kenya golabun ranga foto dunu radibi siada chisa atlet draft toluna monis jira madufe kana pamata dani sregange chun soda mali gafi kasteti parki makagoti chachal hundi samoge jujirame motoromo mufachise USA magala Philadelphia ti bala bidaga mojirenya kisat ke namo mikro la madwani haddo namo madan Oduun Qaanqee shorra qabate sinip liyate kana fakkata ture an kanisi wolin ture guma bas jalo ti anga Oduu bura wolit debnuti horabla